Gurbaa tokkotu dheengadda biyya irraa naa lulee akkas naan jedhe. Waraanni Marroo faa amma akkatti lolu tokko sitti himu naan jedhe bara. Akka addaa tokkotti lolaa naan jedhe. Yennaa aqlii qabu keessaa xiyyitii dhukaasee yookiin diina wajjiniin wal'aansoo ol qabee xiyyitiidhaan diina dha'uu qofa otoo hin ta'in aqliinaan isin lolaa naan jedhe. Akkam godhee lolaa jennaan waraana Agaazii fi waraana Marrootu qawwee walitti aggaammataniitu taa'aa jiru naan jedhe. Waraanni Marroo kunneen aqlii qabu keessaa kottaa akkas goona waliin jedhanii jedhe. Akkam goona jennaan maqaa maqaa isaanii waamna jedhan jedhe. Kifloom abeet addatti. Alamaayyoo abeet addatti. Taaddasa abeet addatti. Tokko tokkoon maqaa isaanii dhahaniitu dhukkee irraa kaasanii jedhe bara. Achii booda isaanis dammaqaniit callisanii jedhe bara. Erga xiqqoo callisanii booda kottaa akkuma isaan maqaa keenya nu waaman sana nutillee maqaa isaanii waamnaa jedhan. Jaal Marroo jennaan cal. Goollichaa cal. Fayyisaa cal. Abdiisaa cal. Ammallee inni kan keenyaa kun xiqqoo eeggateetuma. Maannoo ahuun Jaal Marroo buloo xarraan jennaan enee neen jedhe adda isaatti. Daawwattoota keenya kabajamoo, qophii keenya kaarraa kun asuma irratti raawwate. Haga torban dhufu walitti deebinutti halkan gaarii yookiin guyyaa gaarii isiniin jecha kan isin keessumsiisu ana Daawitee Makoon Arguun ta'u warra kaameraan waraabanii wajjin halkan gaarii yookiin guyyaa gaarii isiniin jedha. Oromiyaan ni bilisoomti. Fayyaaf nagaan dhabina.